Lafa bultan moo algaa gubbaa bultan? Teettee ijoollee mucaa ofii kana oduu garaa guruu ni jettee kun hoggaan. Esh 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 maaltu gachi? Abbaa manaa kan keetiin adda baate taanaan ilmoo kan kee qabadhu, ilmoo kan kee barsiifadhu, tokkicha rabbi garaa si kaa'e. Wallahi abbaa manaa keetiin adda baatee miti, rabbitu addaan si baase. Namaa miti. Deemee fuudhee miti, ilmoo kan kee kan harkaa qabdu san sirritti jabeeffadhu, sirritti guddifadhu. Qabeenya keeti. Qabeenya kan kee. Gara sirraa dhaqu hin qabu. Hammeenya kee hin danda'u. Badooma kan kee hin danda'u. Isaaf si sodaatan. Isaaf si kabajan. Isaaf sirraa dheessan. Barsiifadhu ilmoo kan kee. Guddifadhu ilmoo kan kee. Taa'iti. Daaraa waliin ta'i, guddifadhu ilmoo kan kee. Dhukkee waliin nyaadhuuti. Maraataallee ta'e ilma qabdi jedhanii isin daffarani. Teettee akkas jedhe, akkana godhe, akkana ta'e, akkana ta'e jedhanii galani. Amma tan qara waa xurii hin dhiqannellee, tan waa carqii kana ofirraa hin jijjiirrellee abbaa manaatiin wal lollaan baby hairii asiin baafti. Sargii dhaqaarti, bakka abbaan manaa jiru masaanuun jiru malee hin dhaqxu sargii gizee dhaqxu ammoo. Bakka abbaan manaa jiruuf masaanuun jirtu malee hin dhaqxu. Baby hairii asiin baafte. Ammaan tana qamisii sheeppii baasullee godhatti. Ta dura inshallah kombortaa keessa galte korboo korboo beeksisan qamisii sheeppii baasullee ammaan tana malee, amma malee abbaa manaatiin adda baatee mitiilee. Baby hairii baafatte, qamisii sheeppii baasullee amma malee hin bittu. Masaanuun arguu qabdi waan isiin uffattee dhaqxedha. Jireenya masaanuu tanteetii lees jiraatta bifti tiyya. Jireenya kan kee jiraadhu. Jireenya kan kee. Ati kitaaba hin dubbifamne ta'uu qabda. Abbaa manaa kan keessaniifuyyuu. Hanga waliin jirtu maswaannata waliin kanfalte waliin jiraatte miti. Didee deemee miti ree. Kitaaba hin dubbifamne ta'uu qabda isaafuyyuu. Kitaaba hin dubbifamne. Maaliin uffatti jechuu qaba. Eessa jirti? Eessa badde? Wilii isiin argine. Garam badde laata? Argite? Garam badde laata? Hay, akkami jiraataa jirti? Intee maal taate? Maal maal maaltu gaheefi akkana badde? Gaafa bakka sirnyaatitti argamtu immoo gicci godhiiti argami. Gicci godhi bakka sirnyaatitti. Bakka namni si ilaalutti gicci godhi argami. Leesh maadaatii baafta otoo masaanuu tantee hordoftu? Maaliif maadaatii baafta? Jireenya hin jiraattu. Abadan. Mee warri abbaa manaa keessanii fi masaanuu teessan hordoftan, jireenya isin jiraattan, mee jireenya hin jiraattan. Osoo haga feete kuntaalaan illee qottee galchiteeti gammachuun argattu mana keessatti. Hanga jireenya nama nama jala deemtee hordofuu dhiiftu. Yalla. Isaafuyyuu gorsa ta'uu qabda. Caaltee itti argamuu qabda. Isii isa jala jirtu caalati caaltee argamuu qabda. Yoo isiin farda sangaa bitte, ati yoo dadhabdeette lukkuu bituu qabda. Lukkuu. Hanga rabbi fayyaa sii kennee fayyaa qabdutti inshaallah ciqilfattee lafaa ka'uu qabda. Dalagachuu qabda. Kamaaliiti kiraa manaa inni sirraa kanfalu? Anamma dubartoota gari garii abbaa manaatiin wal loltanii adda baatanii inni kiraa manaa isinirraa kanfalu. Wallaahi kiraa manaa narraa hin kanfalu, akkam fuula isaatiin dhayaa. Wallaahi kiraa manaa narraa hin kanfalu. Wallaahi kiraa manaa narraa hin kanfalu. Maa sarratanya daa'ima tiyya daa'ima ofii na qaxare kiraa manaa narraa kanfalu. Dalagadhu bakka inni ka kiraa manaa inni narraa kanfalu. Sarratanya daa'ima isaatiin na qaxare. Inni kiraa manaa sirraa kanfale, waan inni kiraa manaa sirraa kanfale hin teettee shiishaa bakkiif taate. Isarraa fuutee ishee teettee shiishaa bakki. Yoomiyyuu hin gonnan jette achi hin sittu. Silaaltee beerri hiriyoota tanteetiillee baga gate. Kama gatu gate. Itoophiyaas Ilmoo akkamiin guddifannaa? Taata ilmoo ilmoo yoo ka guddifattu taate, bar habibtiti, yoo ilmoo ka guddifattu taate, ilmoo tante san haadha qabda yookaan obboleetti qabda, bira gakkaattee deemtee dalagatta. Yoo barana kiraa manaa kan sirraa kanfalu ta'e, bara dhufu ammoo kiraa manaa sirraa kanfaluu hin qabu abbaan manaa kan keessan. Bara dhufu hirma kiraa manaa sirraa kanfaluu hin qabu. Bara rakkattee ka abbee ajjeesee wajji nyaadhu, bara rakkina sanii baate immoo gumaa abbeetii baasii jira. Bara itti achi aanu ammoo ati of dandeettee lawwaxamtee zana itti jiraachuu qabda. Birrii hadhanne sii kennu tana wal irra buuftee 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 waa wayiin godhuu qabda. Hukkubiin seenuu qabda. Mee warri teettanii shishaa harkiftan ganama galgala dhiirsi keessan shishaa ta'e asibu. Birrii shishaa tana wal irra buusii wal irra buusii wal irra buusii hukkubiidhaan dhaqi. Mee ji'a ji'aan saanduqa keessa buusii birrii shishaa harkiftan tana. Ani addaan bahee ijoollee sadii guddisaadha daa'iman tiyya gargaari jennaan na dide. Gargaari jennaan kasi dide sun salphaa jedha ofiitiif haa deemutti dhiisi kaa minaa gabbaash. Ilmoo tante namni bira kaa'atte hoo jiraate amma yeroo ammaa keessattuu tekinooloojiin tole ilmoo tante bakka oolmaa ooltutu jira. Bakka oolmaa ooltu ilmoo teessan kaa'attanii deemtee dalagattee lalka deemtee dalagattee oolmaa ooltu san jechuudha. Eh? Argitee? Deemtee oolmaa ooltu san kaa'attee ilmoo tante mallaqa irraa kanfaltee argitee mallaqa irraa kanfaltee oolla oolmaa ooltu sanitti bakka namni si eegu sanitti jiraachuu ni dandeetta. Ani isa jala darbaa. Isa jala darbaa maal inni? Eegaa bakka hundatti amma bakki oolmaan hin jirre hin jiru. Bakki ol bakki ijoolleen ooltu bakki hin jirre akka hojjetataa ooltuuf jechuudha. Maybe namatti kennattee namni si jalaa miidhuu danda'a akka jettu taate mallaqaadhaan kennattee deemtee hojjetataa ooltee galgaltee gisee galtu ijoollee tantee fuutee galtee uffata irraa jijjiirtee shaaworii galchitee qaama isaanii jechuudha. Baasiliinii sukkuumtee raffifta. Ganama lafaa kaatee ijoollee tantee achi geessitee gara hojii kan keetti collaqi jetta. Isatu guddisaara malee nallee nan dubbisiisu gargaarsallee hin fedhu narraallee mee akkam godha kasii sun dubbisiifne atumaa habibti seera biyya biyya jirtu san keessatti seerri hin jiru biyya jirtu san keessa seerri hin jiru biyya jirtu san keessa seerri hin jiru seeratti himattee ijoollee tantee seeraan gaafachuu hin dandeettaa bara. Seeratti himattee ijoollee tantee seeraan gaafachuu hin dandeetta. Ijoolleen sun dhala kan kee taate eessumatti eessumatti Su'uudiidha Dubaayii eessa eessa dachii tanarra bakki seerri hin jirre hin jiru. Atiif isin atiif inni seeraan wal fuutanii jiraattan taanaan seeratti himattee jettee seeratti himattee ilmoo tantee san arguu dandeessa. Yoo biyya takka keessa jiraattan. Yoo biyya biyya jiraattanii ati ammoo Ovarii isinitti sareetiin jedhe sooma oolaa akka sheekonni jedhan sanitti isinitti hin dhaga'ama. Indeet akkamiin waan deegattee deemtaati. Qabbaranyaan shatti. Indeet akkamitti ilmoo tantee guttee deemta. Fixachuudhaaf fixachiisuu danda'a. Argitee wannummaan isiin otoo ati jirtu sirra jala jantuuf fixachuu fixachiisuu danda'a. Sii galee of gaafadhu. Jaartii tantee hun dura deemtee jettee jaartii tantee dura geeffattee kaatee biraa shaaworii galtee kaatee odoo isiin achi teettee si ilaaltu jechuu mala ciisatti dabee fi ciisa jijjiirataa jettee odoo isiin si ilaaltu biraa deemtee teettee saaloon shiishaa harkifta. Isiin ganaa teettee si eegdi. Qotiyyoon tokkollee yoo qotiyyoo tokko dura bara ariifatee deeme qonni sun hin tolu. Gaafadhu jaartii tantee akkami jaartii tantee si dhiibdee si dura deemtee kabraa jalan jette. Akkamitti sila kabraa jalan jette. Lammaffaalee jechuudha dhiirri tokko tokko jechuudha otteen otteen marqaa. Paastaan kun jechuudha. Jaartii tiyyaa wal baradhu jedhee fidee Dhiira biraa jaartii ofiitiin walitti silkii walitti hidha. Jaartii tiyya wal baradhaani hiriyaa kiyya. Mee maal goote wal baratte? Unkaan hiriyyaa keetii miti obboleessa keetii wal baratte jaartiin tee maal goote? Hiriyyaa keetii miti obboleessa keetii wal baratte jaartiin tante maal goote wanni isiin goote? Gaaf kan garaa jala gaggaragalee ijaasaa buufata. Gaafa inni ijaazaa buufate immoo aamiin jedhi ati sooftii qabadhu dhaqi. Yoo inni ijaazaa buufate. Aamiin jedhi sooftii qabadhu dhaqi bakka si waamanitti. Maal godhuu fiddee jaartii tante namaan wal barsiifta si jemmir. Abbaa fedhe haa ta'u.